Ukkaa baachuun tokkoon roobdii, niitii baachuun tokkoon teessi, mana baachuu tokkoon seene, xuwwee baachuu tokko dhaabdee, marqaa baachuu tokko baastee, takka hin baacne takka hin nyaanne, utuu baacnee takka nyaannuu hin dhufe abbaan galma jaaree kan gaaddidduun mana caale. Harka tokkoon buta baata, harka tokkoon guca baata, buta isaatiin na butuu fi guca isaatiin na gubuu fi dubartiin mana wallaaltu gola gaangee xobna gootee balfaa garbuun irra buustee qicaa daadhii natti guurtee. Achi ka'een finxiriire akka harree soolsi ciniineedha. Isaan kun walaloo warra nuyi boodii jennee moggaasuu dandeenyudha jechaadha. Gara biraa ribaaldeedha fakkeenyaa fi qomoo walaloo kanaas akkuma isa kanaan duraa waa'ee dhiiraaf dubartiiti haa ta'u maleessa inni kun xinnoo ishee isan of ukkaamse sanarraa kaasa. Fakkeenyaaf dhiifama naa godhaa maal nama natti jaarsa miinaan jechuu dandeessu yoon kana dubbisu. Yoon barbarree laga dhaabee sangaan badee keessan dheeduu yoon jarjaree bira baasee harkaan qabdee keessan keessuu jedha. Yookaan sirba Haayiluu Disaasaa yoo yaadattu ta'e mucaa bareedduu sana dubbisanii siree faamilii irratti kuffisanii akka muuzii irraa quncisanii akka warra garii baatu irraa shubbisanii. Yoo kanaan achi immoo inni fakkeenyaa fi hinaaffaanii micciiree qabeenii yoo bariiteen saawwa yaastee dafinee na yaastu gaangee yoo nama lee nama yaaddee muujalee na nyaattu waan keedha. Isaan kun hundumtuu isa Salamoon dhiyeesse sanaa fi afaan Oromoo kana hundumaa horeera sani jedhe fakkeenya akka ta'uufani malee isin fuuldura dhaabbadhee jaarsa salphaa ta'uuf miti. Gara biraatti isinii dabaluudhaaf mucaa boddosee jakuullee jedhee sossobee na fuudhee birriin okkotee shan guutee jedhee sossobee na fuudhee yeroon okkotee harka kaa'u barariin ukoo na guutee yeroon boorsaa isaa harka kaa'u rigaa 55 fuudhee kan na dhibe kan haadha isaatii sabbata mudhii irraa na hiiktee ilma ishee gannatti dhiiste. Isaaf hin dubbisu. Adubbifamoo? Sabbata mudhii irraa na hiiktee ilma ishee gannatti dhiiste haguudduu lafatti dhiibee haduutuuf natti gannatti dhiibee ani hin duune galata waaqii. Wantichoo safara isaati ciiseen ilaale karaatu turee mi'aaye kabaaduetti. Inni irrooti jedhe beektu biyya kana jiraanna biyya Neezerlaandi jiraanna biyya dimookiraasiin harka dhibba keessa dhibba irrattuu waa muraasa dabalatudha. Isa irrooti jedhamu maal akka inni ta'e isinitti himuun barbaachisa natti hin fakkaanne garuu Oromoo wanta sana qabaayidha. Afaan Oromoo keessa waan akkasii jiraayi yoo jechuu yoo baruu barbaanne fakkeenyaaf tokko isinii kennuu nan danda'a. Lakkii abbaa qalbii, lakkii abbaa qalbii, sireen naan cabdii, sireen koo siree sooyyamaa, obboon koo galee dheekkamaa, lakkii abbaa qalbii, lakkii abbaa qalbii. Kuni isa irrootiif jedhu sanadha. Walumatti qabaatti Oromoon qoosaa qabaayii inni jennee yoo gaafanne egaa kunumti mataan isaa qoosaa ta'uu danda'a. Garuu waa tokkoon isinitti hima. Qoosaa durii qotee bulaa biratti odeeffaman. Ijoollee qotee bulaati baay'een keenya gaxariitti guddanne baadiyyaatti guddanne waa baay'ee dhageenya. Inni baadiyyaatti dubbatamu isa magaalaatti dubbatamuuf badaa mi'aawu ta'a. Inni magaalaa keessaa immoo isa baadiyyaatiif badaayyuu mi'aawu ta'a. Garuu tokkoon isinitti hima yookaan lamaan tokko qoosaa duriiti. Abbaa fi haadhatu maa isaaniitti jiruyyuu mucaa kurkuraan tokko ulaa baneetti seena. Jennaani afaanii mi'aawu afaan ijoolleetiin abbaa abba maal hojjettaa jennaan haadha kee jilbishee dhukkubnaan jilba kootiin sukkuumaa fi jiraa jedheen. Mucaan deebii kan argatee gara haasaasaatti fiige deebi'ee. Guyyaa kaan isaanii taa'ee irbaata eeggatutti mucaan dhufee abbaa abbaa hamma irbaanni qaqqabutti aayyeedhaaf kaatee jilba keetiin jilba isheen sukkuumtuu fi jedhe. Gara biraas ni dabale. Abbaa warraa fi haadha warraati haati warraa dhukkubsatanii sireerra waggaa yeroo baay'ee turaniiru. Gaaf tokko akka fedhettuu lafaa kaanii biddeen wayii qopheessanii fi nyaachisuuf jedhanii ennaani gamaaf gamana abidda gamaaf gamanatu ta'anii haati warraa akkuma fedhettuu gad jedhanii tu abidda fuufanii gad jedhnaan abbaa manaan qaami isaa daaraa tuqee argu. Maali abbaa warraa koo hundattuu fayyitee naman taatu jettanii daaraa keessa suuqxanii. Jennaan namichi anoo si dhukkuba jedheeni malee kaanee waa yaalluuree jedhee gaafannaa. Waan qoricha ta'u beekuu hiikaa malee jetteedhan. Qoosaa jabana kanaa immoo isa ijoolleen hiriyaanni wal godhan yoo isinitti hime tokkotu lama ta'anii wal bira ta'anii to'a isaaniitti inni tokko amuummata inni tokko amuummannaan inni taa'ee ilaalu afaan isaa keessa quba kaa'e. Maal keetiif afaan koo keessa quba keessa jennaan sittuun bi'in malee maaltu si dhibee jedheen. Namichi tokko immoo soba jaallataa jedhanii booddee adamoo dhaqeen galee dheetii maal ajjeestee jennaan kurupheen xiyyiitiidhaan dha'ee eessa ishee dhooftee jennaan miilla isheef mataa ishee walitti rukuteedha. Maal naman akkam gooteetti miilla isheef mataa ishee walitti rukuttee jennaan miilla ishee ol kaastee gurra ishee huqqatti turteedha. Isaan kun hundumtuu qoosaadha. Kanaaf Oromoon qoosaa qabaa jechuufani. Kan hundumaa kan inni isiniin jechaa jiru. Garuu qoosaan Oromoo bifa kamiin of mul'isaa isa jennuu fi bifa walaloon, bifa geerarsaan, bifa mammaaksaan, bifa weedduu cidhaan, bifa weedduu da'umsaan, bifa holootiin, akkasumas afoolaan, akkasumas saadoodhaan. Ani hammanatu natti mul'ate. Warri dubbii kana gadi fageessanii qorachuu barbaadan kana caalaa saaxila baasuu danda'u natti fakkaata. Egaa akkuma beennu akka sirna gadaatti namni umrii umriidhaanitti gulantaa gulantaa umriitiin hiramee deema. Ijoolleen gara waggaa 8 gadii jiran akkuma beektan abidda bira taa'anii taphatu, ibboo taphachuu jira, ibboon teenii taphachuu jira. Mock fights yookaan mock drama adda addaa kana hojjechuutu jira. Achi keessaas fakkeenya baay'ee isinitti himuu nan danda'a. Garuu muraasa isinii kennuudhaaf ibboo yeroo taphatan fakkeenyaaf arrabsoo isaan wal arrabsantu jiru. Utuuni arrabsicha isiniin kenniniin fuuldura biyya Ameerikaanii fi biyya Ingilizii faa kana keessa waggaa dhibboota sadan lamaan darban kana keessa wanta develop godhan popular culture keessa roast comedy wanti jedhamu tokko jira. Roast comedy kun wal qoccoluu keechaati. Qoccolloodha wal aarsuu garuu wal rukuttaatti hin deemu walitti kolfuudha nama ofitti kofalchiisuudha jechaadha. Ijoolleen keenya wanta akkasii kana abidda biraatti taphachuutti kaati roast comedy kana. Fakkeenyaaf ibboo gaafataa ibboo deebisuu dadhaba. Dhugii ittiin jedha yookaan iddoo kaanitti immoo akka jedhamutti biyya naa kenneedha biyya kennaaf. Yeroo sana utuu deebiin deebisanii fuuldura arrabsootu jira akkas miti. Arrabsoon sun maal fa'i yaadattu? Dhugii yoo jedhe dhugee baqsaa bulee baddaa'edha. Kan koo madaalatti, kan kee qadaadatti, kan koo madaala fayyaatti, kan kee qadaada cabaatti, irraan gadee kaadhu, bofa diimaa nyaadhu, gufuu gugguuftuu jala bahitu, dhudhuuftuu ganna bahi, handaqee irra ciise, albaatii gadhiisi, dhagaa tooraa ta'i, bifaan hoolaa ta'i, dhagaa tarree ta'i, bifaan harree ta'i, eelee jala loyi, haadha kee harkaa dhoyi, shumburaa manaa gadii guungumaa manaa badeedha. Abbayyii duuba qilxuu albee fuula dhiqqoo jedhee arrabsa mucaa. Eega akkas jedhee arrabse amma gaanii aarseeraanii wal aarsaniiru kuni competition sana borii akka mo'amne kittibaatii siifa ta'uu jechaa isaati. Iree testing jedhu warri faranjii. Achi booddee reconcile gochuu qabu. Kanaan hin hafu dubbiin safuun cabeeraa arrabseeraani kanaan hin hafu safuu sana deebisee ijaaruu qaba. Maal jedha? Fardi hin dannabsu an kana caalaa sin arrabsu waraabessi adda booqaa si hasallaqsu deebiin isaa kana dha'eetti hima. Okay? Kuni abidda biratti isa ibboodhaaf taphatamu. Yoo kanaan achi immoo ijoolleen lama abidda bira taa'anii wanti taphatan tokko jira. Kottu adamoo dhannaa jedhu warra guddaarraa warra hangafarraa baranii jechaadha. Gafarsa ajjeesanii galu warri guguddaan arba ajjeesu leenca ajjeesu hin geeraru. Ijoolleenis isaaniin akkeessuudhaani kottu adamoo dhannaa jedhu. Inni tokko naqoedha. Fakkeenyaaf maqaan isaa Abbaa Bookaati jedhama. Achi hin geeraranni tokko ajjeesee hin galeedhee geerara mucaan waggaa 8 jechaadha. Maal jedhee geerara? Abbaa Bookaa gaditti mana kee boroo taa'ii gaayyaa kee huuffee kaa'ii anillee ajjeesee hin galee kan hin ajjeesetti iyyuu qurquraa gumbii jalaa dhagaa daakuu jalatti gemmi abiddaa gamatti nama taa'u biratti boojjitoo masas godheen adda isaa basa godheedha hantuuta ajjeese jechaadha isinii galee. Kun ijoollummaatti isa taphatamu. Guguddaa ta'anii waggaa 8 waggaa 18tti adamoo dhaqanii namni tokko fakkeenyaaf booyyeedhuma ajjeesee wanni fokkora baay'ise yoo dhaga'anii itti qoosu namicha sanatti. Maaliif warri fokkoru silaa warri geeraru warra arba leenca ajjeesedha. Namni tokko booyyee yookaan kuruphee yookaan bosonuu ajjeesee hammuma sana baannachuu qaba isinitti fakkaata? Kanaaf namichas akkas ta'u kanatti maal jedhuun maal jedhe abaluu jedhu fakkeenyaaf Tolasaa dha'oo ta'e maqaan isaa maal jedhe Tolasaan gaafa booyyee ajjeesee jedhu. Inni nageenyaatu waa inni jedhu maal jedhee geerare yaa jedhu lafa dabootti akkas jedhu jechaadha. Ittiin jiruu hojjechuudhaaf qoosaadhaan of jajjabeessuuf. Geeshoo jala gugadheen eeboon lama tumadhee gaafa laddaa waraane akka arbaa caraane hamma gafarsaa gaa gogaansaa farsaa ta'a kalaadaa qacaqqacee qaatana bajabbaje. Afaansaa kalaadaadha amaaraaf asaamaadha jedhu akkas jedhee geerareetti hin jedhu. Hin jenne namichi isaanumatu kireetii godhee akkasitti hin jedhe aarsaa roost koomedii inni nuyi jennus waan akkasiiti jechaadha. Egaa jiran warqeen harmaa harkaa qaba nama sibiilaati jedhu. Aadaa keenyatti sinnee ijaa hubachuu dadhabne nuyi kana hin qabnu jennee isaan immoo maal qabu nuun jedhan dhuguma maal qabna nuun qabnu sintu beeka malee warra kaaniin akka jechuu jechaadha. Kanarraa Waaqayyo nu haa oolchu. Qabna waan baay'ee qabna. Fakkeenyaaf weedduu cidhaa keessatti yeroo wal arrabsanii nuyi durbeen keenya nu durbeen waayyuu yoo bishaan dhaqne yoo qoraan dhaqne yoo dhiira garree karaarraa gorree mee darbaa jennaa jedhu. Garuu durbeen isaan sanaa jedhu durbeen warra abaluu yoo bishaan dhaqxe yoo qoraan dhaqxe yoo dhiira garte kosorruu jetti ol gorruu jetti soqolluu jetti hudumaa jetti maal hin dhumaa jetti. Yoo kanaan achi immoo yeroo isaanii bakka wal fuudhanii galanii bakka dhaquuf malan sana galgala sana yeroo dhaqanii utuma intalli waa tokko iyyuu hin godhin maal jedhanii aarsuun muka qottoo xiyyee akkati qophoofte obboon hin qophoofne lukan sochoosiyyee ittiin jedhu. Mammaaksaanis jira. Mammaaksaanis wanti nama kofalchiisan baay'eetu jira. Nama kofalchiisaa wanta ergaa dabarsan. Fakkeenyaaf laftis bayeessa jette jaartiin siree irraa kufteedhan. Kun mammaaksadha. Waa kaa'uun hin badu jette jaartiin durbummaan hafteedhan. Kunis mammaaksadha. Kaleessa nan nana qabanii har'a huba qoonqoo na muranii anoo qunxuraan dhume jette intalleedhan. Hiddi ka'ee hiddan beeku ijoollee garaa gara naa eegaa jette jaartiin jedhan. Isinii hin galle mini? Isinii galeera ishoo? Akkas ollaa gaafadhaa. Wal dha'ee na dha'aa jedhe namichi gabaa baqateedhan. Lafattuu natti gamaanii kooraasii olitti yaabaa jedhe namichi jedhan waaqaan jechuu isaati. Egaa kanarraan waggaa 8tti al tokko yaadattu yoo ta'e yookaan warra dubbistanii beektanii buttaa wanti qalan jira. Bara buttaa gaafa buttaa sana waggaa 8tti al tokko jaarsi yeroo inni itti safuu cabsudha. Safuun sun hartuma isaa wanta dhagaamee hin beekne jedhu haadha manaa isaatiin yookaan dubartii ollaatiin wanta inni jedhu wanta gurri namaa hin fudhannedha. Ammatti amma yeroo yaadnutti jechuufan. Yoomi kan kana saalfachuutti kaana eega amantee bakkeedhaa dhufan kana fudhachuutti kaana amantee islaamaa amantee kiristaanaa eega fudhachuutti kaanne wanti kun safuudha kun akkasiin jedhamu jechuutti kaane. Haa ta'u maleessa yeroo sanatti waggaa 8tti al tokko akka garaa isaanii dubbatu jaarsoliin jaartiitti jechaadha. Maaf akkas godhuu jedhanii yeroo jaarsolii bulan gaafannu sababi isaan kana godhanii fi yoo nuyi kana hin goonu ta'e dargaggeessatu intala sodaataa, leeyya'a, qaanaa, kan niitii sodaatu waada shan fakkaatu isa jedhan beektu akkas jechaadha. Kormatu goromsa leeyya'a, qaanaa, generational continuity tu citaa, boqqollootu hin sandaabu, xaafiit hin daraaru, yoo nuyi akkasiin goonu ta'e jedhaniiti sodaatu jedhama. Egaani ammaaf nagaa hedduu galatoomaa.